Namtichi tokko dhihootti Islaamummaa seenee ture. Waggaa 9 dura Udhiyyaa qaluu qabdaa jedhanii udhiyyaa qaleeti osoo qaluu harkaa hoolaan utaaltee osoo inni irraa hin fixin jalaa utaalte. Albee dhiigaa qabdu akkasumatti qabatee fiigaa dhufe gara masjidaa. Ummanni Zuhrii salaateetiin salaam baafatee tataa'a. Albee dhiigni irraa coccobu qabatee isin keessa muslimni jiraa dheen. Jennaan nu namtichi ummanni rifatee jira ummanni waan inni gorra'uu dhufe sehee nu keessa islaamni hin jiru jedhanii muslimni. Ummanni guutuun osoo zuhrii salaatee taa'aa jiru islaamummaa waakkate. Achii isin keessa nam tokko hin jiru eeti. Garuu imaamni islaama muslima jedhanii imaamni isaantu salaachise. Imaamtichi illee ol ka'ee namni yoo raka'aa lama salaate islaama taha jedheen. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لجوده والصلاة والسلام على المبعوث بشرائعه وحدوده وعلى آله وأزواجه وجنوده وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sagaleen kiyya kun hin dhaga'amaami warri duuba? Ni dhaga'amaami? Kana wayya moo sagaleen kana wayya moo kana wayya? Guyyaan guyyaa Iid al-Adhaati. Awurooppaa kana keessatti yeroo san yeroo rakkoo turte seenaa ajaa'ibaati waan guyyaa Iidaatiin wal qabatu. Namtichi tokko dhihootti Islaamummaa seenee ture. Waggaa 9 dura Udhiyyaa qaluu qabdaa jedhanii udhiyyaa qaleeti osoo qaluu harkaa hoolaan utaaltee osoo inni irraa hin fixin jalaa utaalte. Albee dhiigaa qabdu akkasumatti qabatee fiigaa dhufe gara masjidaa. Ummanni Zuhrii salaateetiin salaam baafatee tataa'a. Albee dhiigni irraa coccobu qabatee isin keessa muslimni jiraa dheen. Jennaan nu namtichi ummanni rifatee jira ummanni waan inni gorra'uu dhufe sehee nu keessa islaamni hin jiru jedhanii muslimni. Ummanni guutuun osoo zuhrii salaatee taa'aa jiru islaamummaa waakkate. Achii isin keessa nam tokko hin jiru eeti. Garuu imaamni islaama muslima jedhanii imaamni isaantu salaachise. Imaamtichi illee ol ka'ee namni yoo raka'aa lama salaate islaama taha jedheen. Guyyaa iidaati Iid al-Adhaatii wal qabata. Akkasuma seenaa Islaamummaa keessatti seeqachuun, taphachuun, bashannanuun, lubbuu ofii tana bakka kennuun barbaachisaadha. Akkuma Hasan Al-Basriin jedhu, Lubbuun tiyya geejjiba kiyya ka yaabbadhee gara Rabbii kiyyaatiin deemu, geejjiba yaabbadhu immoo bashannansiisuun, too'achuun, qulqulleessuun, boqannaa kennuufiin Islaamummaa keessatti narraa barbaadama jedha Hasan Al-Basriin. Garuu bashannanni daangaa qaba, hanga qaba, bakka qaba, akka qaba. Yeroo hunda hin bashannanan, yeroo hunda hin kolfan, yeroo hunda akka fedhan hin ta'an. Akka shari'aan keette, bakka shari'aan keette, yeroo shari'aan keette jira. Rasuulli Rabbii illee sallallaahu aleyhi wa sallam yeroo hundallee osoo tahuu baatuu ni qalladan, ni qoosan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam. Gaaf tokko manguddittiin takka dhuftee Nabi Muhammadiin bira Yaa Rasuulallaah! Akka Rabbiin jannata naa kennu du'aa'ii naa godhaa jetteen Rasuula Rabbiiti. Isiin manguddoodha, Rasuulli achi ilaalanii bar manguddoon jannata hin seentu jedhaniin Rasuulli Rabbi. Rifattee osoo boossu ulee isii qabattee ulee isiitti erkataa kutte. Achii Rasuulli Rabbii duuka erganii nama isii faana akkas jettanii naa himtan jedhan Rasuulli Rabbii. Manguddummaan osoo hin taane manguddummarraa gara dargaggoo gadi deebitee umrii shabaabummaatiin jannata seente jechuudha jechuu kiyya jedhanii Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Gaaf tokko namtichi wahii fiigaa dhufee Nabi Muhammadiin bira Yaa Rasuulallaah imala deemuu barbaade waan yaabbadhu naa kennaa jedheen Rasuulaan. Jennaan Nabi Muhammad maarree ilmoo gaalaa sii kennaa jedheen Rasuulli. Ilmoo gaalaa. Ilmoo gaalaa maal itti godha yaa Rasuulallaah? Karatti na harkaa kufti jennaan gaallummaan guddaan ati yaabbattu kunuu ilmoo gaalaa hin turre jedheen Rasuulli Rabbii. Egaa kan hundi isaatuu ilmoo gaalaati jedhaniin gaalli lafarra jiru kun marti dur ilmoo gaalaa ture. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam sahaabonni yaa ergamaa Rabbii ati yeroo hedduu yeroo tokko tokko ni qoostaa maaliif qoostaa maa taphatta jennaan Dhugaadha nan qoosa, garuu wala aquulu illaa haqqa, dhugaa malee hin jedhu jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namtichatu seenaa kana Aliyya Xanxaawitu himaa rahimahullah, bara 1960 keessa jedhe. Toyoottaan beeytanii, makiinaa Toyottaa tana namtichi yaabbatee oofee gammoojjii keessa amna fagoo deemuudhaaf bahe. Osoo deemu jiru karaa gubbatti namtichi wahii itti dhufe. Manguddoon harka jala qabatee, "Na seensisii," jedheen. "Naa dhaabi." Dhaabee fi aspaaltiileen hin jiru akka dur. Seene namtichi, gabbiinaa seene. Ammas osoo deemu jiran ammoo Toyootaa tana gubbaa saaxinii reeffaa, reeffa itti fe'an, saaxinii reeffaa feetee deemu jirti makiinaan. Namtichi kalammaffaa dhufe kun, kalammaffaa harka jala qabate kun, bootaan iddoo waan hin jirreef gabbiinaa keessa, fuuldura makiinaa keessa, "Duubarraan bahii taa'ii," jedheen kalammaffaa kanaati. Dhufee namtichi makiinaa duubarraan bahee saaxinii reeffaa san biraan taa'e. Saaxinii reeffaa immoo duwwaa jirti. Achi osomaa makiinaan deemtu roobni roobe. Roobni roobnaan rooba jalaa baqadha jedheeti saaxinii reeffaa banee yoo inni ilaalu duwwaa waan jirtuuf keessa seenee ofi cufe. Yoo inni ofi cufe makiinaan deemu jirtiimi. Ka biroo karatti harka jala qabaate ammallee. Ka lammaffaa dhufe kanaanillee "Duubarra bahii," jedhanii ka sadaffaa seene kana. Ka sadaffaa kun immoo saaxiniin tun reeffa qabdi jedhee amane. Irrumaa siqeetiin taa'e. Osomaa ima deeman roobni roobaa jira beeki. Namtichi saaxinii seene, ka rooba jalaa saaxinii reeffaa keessa seene sun, roobni kun caame moo hin caamne ilaala jedhee saaxinii harka olillee hin banne. Yoo inni akkana ol fuudhee harka asii gadi baasu, ka asirra jiru kun nama du'e, ruhiin itti deebite jedhee makiinaa gubbaa of darbee achitti garagalee du'e jedhan. Akkanatti du'a namni, akka itti du'uu fi bakka itti du'u hin beeku. Taarika ajaa'ibaati. Aliyya Xanxaawitu himaa. Ulfaadhaa, galatoomaa. Bashannantanillee, da'waallee, muhaadaraallee har'aa miti, waggaa 13 ol iddoo kanarraa lallabamaa ture. Madrakiin kun madrakii culama'aa fi du'aata hedduu nu dura too'atee, qabatee, simatee ture. Irra deebi'uudhaan ammallee ummanni Naayiroobii ka gaafa san duniyarra jiru, ka har'a akiraa jiru jira, ka utubaa kana gadhaabee, gaaddisa islaamaa kana ruuhii itti godhee, ulamaa kana simatee qubsiisee gara akiraa deemillee jira, ka osomaa duniyaa gubbaa jirullee biyya jijjiiratee Awurooppaa fi Ameerikaa biyyoota adda addaa keessa godaane haga Awustiraaliyaan bahutti jira. Warra lafa jalatti mana jijjiirate jechuun akiraa deeme sanii jecha galatoomaa jedhu waan hin dhageenyeef jarri, Rabbiin isaanii haa araaramu. Rabbiin isaanii haa araaramu. Caffee jannataa keessa Rabbiin isaan haa qubsiisu. Warra ammoo as jirtan, har'a as jirtan kanaa fi shabaabni waggaa 5, waggaa 6, waggaa 10, waggaa kudha wahii as jirtan, ka warri waan kana hojjatee biyya adda addaa deemu, ka tarii sagalee kana dhagahuun malu cufa keessa, Rabbi isinirra haa jaallatu. Ashaaraa seenaa, hojii bareedduu, fakkeenya dhalootaa, daandii dhaloonni bor irra deemu lafa keessanii, addunyaa akiratti wanni xiqqeenna jedhamu isinii waliin gahin. Ulfina addunyaa akiraa Rabbi isin haa uffisu. Uffata ulfinaa Rabbi isin haa uffisu. Warra gaaddisa islaamaa irra deddeebi'ee galateeffachuun barbaada. Durirraa qabee warra waan kana bu'uusee fi warra haga har'aatti jala deemee sagantaa meeqa, haala meeqa qindeessee ulamaa isin jaallattan, du'aata isin jaallattan asitti isinii fidu. Yeroo tokko takbiira awwitu naa jedhaafi. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasuma ulamaa keenya, ulamaa gurguddaa laffaati dadhabbii bara dheeraa qaban, isinirraa ulamaa hedduu jira, kan gariin keessan beektanii fi kan gariin keessan hin beekne, baadiyaa magaalaa biyya kanaa keessatti, baadiyaa kanarra, magaalaa kanarra achi siqanii dhudhukatanii tata'antu jiranii, warroota katamaa keessa jiran, ka waan isin gaafattan hundaa deebii ta'anii, gaaddisa isinii ta'anii, laga Nabi Muhammad irraa dhoohe isin obaasanii sallallahu alaihi wasallam, ka akka Sheek Muhammad Waadoo. Mee takbiiraa naa jedhaafi. Allahu akbar. Akkasuma Sheek Anawaar, nama yeroo ammaa minbara madrakii da'waa harkaa qabu, akka miidiyaa ummata Oromootitti madrakiin guddichi, mariin miidiyaa islaamaa harka jiru yeroo ammaatti Sheek Anawaari. Takbiiraa naa jedhaafi. Allahu akbar. Balbala isaan cufanii, qaawa isaan qabanii taa'u jiran, har'a waan isaan jiraniif beekuu hin dandeenyu. Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa nu haa kaa'u. Akkasuma ulamaa keenya hunda maqaa dhahuu hin danda'u. Cufa keessa Rabbi isinirraa haa jaallatu. Dhaamsi sa'aatii gabaabduu naa kenname keessatti isinii dhaamu. Islaamummaan amantii waa hundaati. Jireenya har'aatii fi jireenya boruullee isitu harkatti qaba. Ulfinaa fi bareedina guyyaa har'aa ittiin bareedduu fi ka gaafa biyyee jala seentee dirree maasharitti ol kaatullee isitu harkaa qaba. Islaamummaan gaafa ilmi namaa bakka irraa dhufe wallaale, waan dhufeef wallaale, gaafa inni bakka deemu wallaale, isitu sadan san iccitii itti himee karaa qabsiise. Islaamummaan gaafa Qur'aana kan harkaa qabnu, gaafa Islaamummaan dhugaa qoma keenya jirtu, gaafa dhugatti Qur'aanni keessa keenya sochoosaa ture, hanga keessa keenya Qur'aanni sochooseen addunyaa kana sochoosaa turre. Nuhi kan osoo addunyaan rifeensa cirachuun beekatti addunyaan rifeensa cirattu barsiise. Addunyaa janaabaa dhiqachuun beeyne nutu barsiise ummata Islaamaati dur. Dhooqaa fi dhoqqee salphina addunyaa akiraa keessaa harkisee dirree tasgabbii fi nageenya jireenya qananiitti kan ol baase Islaamummaadha. Ummata gosaa wal caccabsee, jabaan laafaa nyaatee alanshee gad deebisee, abbaan qabeenya hiyyeessa daaraa godhee, ka humna qabu biyya abbaa biyyaa tahee daciifni laafaan biyyarraa bahee, namni falaa fi mala hin qabne, gosti xixiqqoon imimmaan haqachuu malee takkaa mataa ol qabattee hin beekne, Islaamummatu fuudhee dirree wal qixxummaa irra kaa'e. Hin agarree guyyaa Arafaa mootiin fedhee yoo achi dhaabbate sandala uffata, naxala shabaxii uffata. Birrii miliyoonaa fi kumaatamaan konkolaataa yaabbatu hundi isaan dalagu achitti. Sadarkaa fi qabeenyi jabeenyi hundi achitti wal qixxaa'e. Dirri Arafaa dheengadda dabarsine sun maali Islaamummaan dhala ilma namaatiif? Akkamitti Islaamummaan ilma namaa tokko gootee isitu lafa kaa'e? Dirreen Arafaa qofti mataan isii suuraa Islaamummaa bareechee mul'isu. Gaafa Qur'aana kana keessa keenya jiru, nutu Liibiyaa banee, gaara Sindii gubbaa bahee azaanee, Hinditti masjida keessa tolchee azaanee salaatee, Jaappaaniin dhaynee laga Qawqaas gubbatti faradoo hidhanne Islaamummaadhaan. Gaafa Islaamummaan jiru, keemistirii oomishnee addunyaa kanaa kennine Jaabir bin Hayyaan gaafa Qur'aana harkaa qabu. Gaafa Qur'aana kana harkaa qabnu, ji'oogiraafii addunyaan tun hin beekne waggaa 850 dura kaartaa ardii tanaa mul'ii isiitii fi kallattii lamaan isiin jirtu kaartaa Ameerikaa lamaanii keessa kaa'ee Al-Idruusiiti addunyaa tana barsiise Islaam. Gaafa Islaamummaa tana harkaa qabnu, Abbaas hayyuun beekamaan biyya Faaris Iiraanii isatu xayyaara yaalee waggaa 1000 dura. Xayyaarri kan yaalame seenaa keessatti seenaan dhugaa ka ijoolleen lamaan Ameerikaa waggaa 150 wayi dura xayyaara yaaltee jaratu oomishe jedhamuu miti. Ilmi namaa shimbirroodhaan qixxaahee bararuu akka qabu namni awwala ilaalcha san lafa kaahe Abbaas bin Firnaas, lammii biyya Iiraaniti, Muslim. Gaafa addunyaan herreega hin beekne, walqixxummaa maaliin walqixxeessanii, maaliin adda qoodanii, maaliin hiranii hin beekne lakkoofsa, Masjida Aljaami'ul Kabiir fi Bagdaad, Bagdaadiin keessa teennee, Muhammad Al-Khawaarizm eda'uu, hir'isuu, walqixa baay'isuu jedhee addunyaa tanaa kennee har'a yuunivarsiitiin hundi ittiin barataa jirti. Gaafa lakkoofsa tokko hin qabne addunyaan 200 fi 300 jettee jechaan fayyadamaa turte lakkoofsa, namni lakkoofsa tokko, lama, sadi jedhee lakkoofsa har'a Ingiliffaan beekamu kana ka Arabiitii miti bara. Ka Arabii ka warra Hindiiti. Lakkoofsa Arabii ati argitu ka warra Hindiiti. Garuu lakkoofsa faranjii har'a addunyaa marti ittiin fayyadamtu namni addunyaa kanaa kenne ummata Islaamaati. Masjida keessaa bahee bar. Masjida keessa taa'ee faraa'ida osoo qaraasisu, ijoollee faraa'idni dhibnaan laaffisuuf jecha eda'uu, hir'isuu, walqixa jedhee addunyaa tanaa gumaache. Gaafa Qur'aan harkaa qabnu akkas turre. Gaafa Qur'aan harkaa qabnu, meeshotii jireenya ilma namaa laaffisan, meeshotii qonnaa ijoollee Ahmad Shaakirtu Boombaa bishaan ilmi namaa har'a dhugu kana lagarraa harkisee manatti ka dhuguu danda'u godhe. Gaafa Qur'aana harkaa qabnu ijoollee Ahmad Shaakir. Har'allee citeen cinne hammi muraasni nu hafe. Abbaa Wi-Fi oomishee addunyaa kanaa kenne. Nama amma lubbuun jiru, nama umriin isaa waggaa 79 Ameerikaa jiraata. Lammii biyya Masriiti, min ahli sunnati wal jamaa'a. Wi-Fi har'a addunyaan itti fayyadamtu Islaamatu addunyaa gumaache. Maaltu kana godhe beeytaa? Kalimatu iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Achiin banamteef ulfinni, achiin baname guddinni, achiin baname dagaaginni addunyaa. Miidhaginni addunyaa achiin baname. Salaati jedhee hin jalqabne. Soomi jedhee hin jalqabne. Madrasaa ijaari jedhee hin jalqabne. Iqra dubbisi, baradhu jechuun dura waan jettu laalladhu. Ejjechuun dura bakka ejjettu laalladhu. Karoorsuun dura beeki. Qindeessuun dura adda baafadhu. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Iqra jedhee qofa dhiise. Kana qara'i hin jenne. Waan Islaamummaan wal galu hunda qara'i jechuu. Iqra'i samaa, samii qara'i, samii kana keessa waan ajaa'iba jira. Iqra'i al-arda, ardii qara'i. Iqra'i ad-duniyaa, iqra'i al-kawn, iqra'i al-fadaa, iqra'i al-bihaar, aalama an-namli wan-nahli, aalama al-insaan, iqra' kulla shay maa lam yukhaalif alladhii amara, iqra'. Isa dubbisi jedhu waan wal sin dhabsiifne qofa ta'u. Sanii achitti barumsa hunda baradhuudha. Kanaaf teknolojii fi saayinsiin usuulli hundeen isaa hundi gaafa Qur'aana kana harkaa qabnu Islaama keessa turte. Har'a garuu Qur'aanni itti hojjachamuu itti hojjatamuu miti. Bulmaata addunyaa aakiraa nuu ta'uu miti. Sadarkaa Qur'aana qara'uu dadhabuu bira geenye isa qara'uu, isa dubbisuu, isa adda banuu dadhabuu bira geenyee jirra. Suuratul Kahfiin guyyaa suuratu guyyaa Jum'aa Feesbuuka irratti posti walii goona Suuratul Kahfiin. Kun ispiikariin nuu bana, kun tilivizhiina irra nuu kaa'a. Yeroo mana seenee mana taa'u siyaasaa isan laala, diraamaa isan laala, fiilmii isan laala, muuziqaa isan laala. Yeroo manaa bahu Qur'aana irra kaahee manaa baha. Balbala itti cufee. Akka dubartii wayta manaa baatu hixaanaa fi uudaaf naddii qabsiiftee manaa baatu san Qur'aanni manumatti, namatti mii bar. Qur'aanni ka dhufeef manaafi moo namaafi? Manaafi moo manaaf dhufe Qur'aanni? Namaaf dhufee mii? Garuu girgiddarra qofa laxxafne nuti. Girgiddaa qofarratti qul huwallaan achi gubbaa jirti as keessa hin jirtu. Taappeellaa gubbaa jirti qul huwallaan baajaajiitu fudhatee olii gadi hin deema. Qul huwallaa qul a'uudhu birabbin naas aayatal kursii keessa keenna kana hin jiru. Ka keessa keenna jiru ka biraati. Suuraa biraatu jira. Aayaa biraatu keessa keenna jira nuti. Ulfinni ummata kanaa kan dura ummanni kun ittiin ka'e ulfinuma saniin ummanni aakira ummata kanaallee dhufu ittiin ka'a jedhe Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Gaafa Qur'aana Rabbii harkaa qabnu lakkoofsa muraasaan sagaleen keenya dhagahamee addunyaa tana sochoosaa turre. Nama kuma 12,000 qofaan 200,000 injifanne. Har'a garuu biliyeena 2.2 waggaa 50 ol Falasxiin bootti. Ummanni Falasxiin biliyeena 2.2 biratti sochiin tokko hin jiru zubaab akka tiisisaa gatii dhabne ulfina dhabne ulfina nu keessaa fuudhe gatii nu keessaa fuudhe Qur'aana kana gatii biraa dhabne Qur'aana kana lafa keenye Rabbi lafa nu kaa'e. Haga Qur'aana kanatti deebinutti, haga ulfina isaatti deebinutti, isaan buluu, isaan hoogganamuu, gaddaa fi cidha keenna, jireenya keenya hunda haga Qur'aana kanaan hooggana hoogganamnutti ulfina durii sanitti hin deebinu, sagaleen keenya hin dhagahamu, hin bareennulle'e, addunyaa kanaafillee badhaasa taanee ukhrijat linnaasi Rabbiin godhee nu erge san badhaasa addunyaa kanaatiif isin kenne jedhe sanitti hin deebinu. Rabbi Qur'aana waliin nu haa deebisu. Aamin jedhaa. Qur'aanaan adda banne Rabbi Qur'aanaan waliin nu haa deebisu. Itti aansee dhaamsi biroo waa'ee dubartootaati. Dubartiin namni awwala ilma namaa dhale dubartiidha. Wahiya Hawwaa. Namni awwala nabiyyoota dhale dubartiidha. Namni jalqaba biyya Makkaa qubate ilma namaa keessaa dubartiidha. Namni jalqaba bishaan zamzamaa dhuge dubartiidha. Namni jalqaba dhiiyni irraa jigee islaamummaa kanaaf dhiiga lafa buuse dubartiidha. Dubartiin Hortee ambiyoota hortee addunyaa kana guutte. Walawla nisaa'u maa wulida Muhammadu. Dubartiin Nabi Muhammadii nuu kennite sallallahu alayhi wasallam. Dubartiin Abaa Bakriin nuu kennite. Dubartiin Imaamu Shaafi'ii nuu kennite. Imaamu Ahmad nuu kennite. Dubartiin goommaa jireenya ilma namaati. Ka jireenya guutuu fuudhee taarika tabbaa fi qilee seenaa hunda keessaan tarkaanfatee har'aan gahe dubartii. Ani kitaaba seenaawwan hedduu dudubbise qaba. Kitaaba tokko Xabaqaatul Kubraa jedheeti Ibnu Sa'di barreesse. Achi qofa keessatti dubartoota caalima gadaa isaatii fi jaarraa tokko isa duraa qofa walitti qabee ulamaa dubartii ulamaa ta'an, ulamaa gurguddaa ummata Muhammad, dubartii 700 barreesse. Dubartii tokko lama jedhee 700. Ibnu Sa'd fi Xabaqaatil Kubraa. Imaamu Zahabiin Taariikul Islaam kitaaba jedhu mujallada 54, Taariikul Islaam jedhamu. Dubartiin jireenya ilma namaatiif maal akka taate an madrakirra dhaabbadhee isinitti himu. Islaamummaa kanaaf namni mul'ii hidhatee gabbahe ka akka Ummu Cimaara Nasiibaa yookiin Nusaybaa ta gaafa Yamaamaa Madiinarraa kiiloomeetirii 800 deemtee Yamaamaa dhayxee ijoollee isii lamaan qabattee, harka tokko achitti dhabdee, ilmaan isii lama achitti dhabdee, ta gaafa Uhudii qaamni isii kun gingilchaa ta'e osoo Nabi Muhammadii gaachana taatu. Har'a garuu bakki dubartiin keenya dhaabataa jiran, dubartiin gariin, hundaa miti. Walillaahi alhamdu, qabna dubartoota hadiisa Nabi Muhammad qomatti haffazaa jiran. Dubartoota bareedina islaamummaa eegaa jiran qabna. Garuu gariin warri beekamtii argatee addunyaa fuuldura as bahe maqaa dubartoota babbareedoo, dubartoota Nabi Muhammad takaleessa dhiirran oomishte san qabatee har'a suuraa nu harka balleessaa jira islaamummaa. Bara 1940moota keessa islaamummaa maaliin diina, islaamummaa akkamitti addunyaarraa balleessina jettee faranjiin istiraateejii 10 lafa keesse. Istiraateejii 10 san keessaa inni lammaffaa, tokkoffarra ka jiru kan biraati. Ka lammaffaa dubartootarra hojjechuu qabna jedhan. Gaafa dubartoota mana keessaa rukunne, gaafa dubartoonni islaamummaatti qaanfatan, gaafa isaan gatii islaamummaadhaa bakka kennuu dhaban, karaan gabaabaan islaamummaa mana islaamaa ittiin garagalchinu, shufeerri manaa dubartiidha. Gaafa shufeerri dhama'e makiina garagala. Mana islaamaa hunda ka ittiin diinu, mana islaamaa ka ittiin garagalchinu dubartii dhamaasuudha jedhan. Kanaaf marfee walqixxummaa keessa hin jirtu. Islaamummaan gad si qabe, hijaaba si uffisee si ukkaamse, gurraacha sitti uffise, nama moo jinnii siin jenna jedhanii si fokkisan. Duula harbii seenaa takkaa duniyaa gubbat dabree hin beeyne dalagamaa jira yeroo ammaa dubartoota irratti. Dubartii qaanfii isiitiin Nabi Muhammad, qaanfiin Nabi Muhammad ittiin mammaakamu. Ashaddu hayaa'an min al-adraa sallallahu alayhi wa sallam. Qaanfii keetiin kaleessa Nabi Muhammad ittiin mammaakamaa ture. Qaanfii ati qabdu, saalfii ati qabdu Nabi Muhammad akka dubartii idaayyaa heerumtee mushurraa mana jirtuutti qaanfata jedhan Nabi Muhammadii wayita himan. Har'a qaanfii santu, qaanfiin sun har'a qabriin isii nyaatte eessa akka jirtu. روى الإمام أحمد في مسنده الكبير حديث 40000 مسند keessatti walitti qabee duniyaa deeme Imaamu Ahmad. Mucaa ilmoo firee qabu addunyaa gubbaa dhiisee osoo barreessee ittiin fixin biraa du'e. Mucaa isaatu itti guute Abdallaan. Ilmoo kitaaba gurgurattuu miti warri fayyaa qabu ka dhiisee duniyaa gubbaa deemu. Ilmaan kitaaba gurgurattee bunaa fi jimatti jijjiirtuu miti. Ilmaan kitaaba abbaan jidduu dhiisee duniyaarraa deeme. Ta akka dubartii jaartii Ibnu Kasiir Amaturrahiim osoo kitaaba Almasaaniid jedhu barreessaa jiru iji jaamte Ibnu Kasiiriin. Namni kitaaba san gargaaree itti guute jaartiidha. Harkaan balleessine, mataa isaan dhooyne. Imaamu Ahmadii santu musnada isaa keessatti alladhii ja'alnaahu wisaada ka tiraasii godhannee irra ciisaa jiru ka ittiin tajaajilamuu dhiifne jechuu. Musnada Ahmad ibnu Hanbal, jabalu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imaamu Ahmad hadiisa tokko dubbii ajaa'ibaa hime qaanfii dubartirraa. Dubbiin sun dubbii dubartii ajaa'ibaati ta Rabbi arshii olitti tahe gubbaa sanii isii qulqulleesse. Wahiya Siddiiqatu bintu Siddiiq. Aisha haadha teenya Aisha ummul mu'miniin akkana jetti gada Nabi Muhammad jiran manaama argee jetti. Gaaf tokko manaamni an arge, urjiin sadi samiirraa harcaatee mana kiyya keessa seente jette, urjiin sadihi. فسألت عنها أبا بكر أبي, abbaa kiyya Abaa Bakriin gaafadhe jette. Yaa Aisha, yoo abjuun kee kun dhugaa tahe, irra filamaa ilma namaatu namni sadi mana kee keessatti awwaalamuu deema jedheen Abaa Bakr. فكان كما قال رضي الله عنه وأرضاه. نبي محمد achitti awwaalame dura achi ciisa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Rabbi madiinaa isaanii isin haa fidu. Madiinaa Nabi Muhammad Rabbi isin haa fidu. Awwaalamanii waggaa 2 fi baatii 2 fi bulii 15 booda, saahibni isaanii kan jireenyattillee adda bahuu dadhabe, qalbii takka ta jasada lama keessa qubattu, foonimaaf lafeeti jidduu jira malee Abaa Bakrii fi Nabi Muhammadiin ka Rabbiin صاحبه jedhee waame. صاحبه Abaa Bakriin jenne maqaan dhoyne bar irra filamaa jechaaf صاحبه, hiriyyaa isaa jedhee waame Abaa Bakriin. Inni illee waggaa 2 fi baatii 2 fi bulii 15 booda Nabi Muhammadiin biraan awwaalame. Akka isaan itti awwaalaman akka quba kanaati kinoo. Nabi Muhammad akka quba guddaa dura ol aanu sani mataa Nabi Muhammad bira ol tara. Mataan Abaa Bakrii xiqqoo gadi siqa. Bifa kanaan awwaalaman. Sireen Aishaa asiin jira. Girdoo tokko jidduu buufatte jedhe, كما ذكر السمهودي في وفاء الوفا بأخبار دار المصطفى kitaaba jedhu keessa dubbate. Girdoo jidduu jira jedhe. Aishaan dubbii tokko himti asitti waa'ee qaanfii. والله jette Aishaan, wayta deemee erga Rasuulli Rabbiitii fi jaarsi kiyya, jaarsa jaarsisiiti kan Nabi Muhammad, يا لها من بشرى، يا لها من جائزة, ulfinaa fi kabaja hagana gahu takka agarte. Aishaan seenaa kana wayta himtu, gaafa jaarsi kiyya Nabi Muhammadii fi صلى الله عليه وسلم, صلوا على رسول الله، صلوا على رسول الله، صلى عليه ربي وسلم، ما استقبلت أودية غيث السماء. Kun jaarsa kiyya, kun immoo abbaa kiyya jette ka qabrii keessa jiru. Kanaafuu hin qaanfanne, ol seeneetiin uffata kiyya baafadhee rafa jette Aishaan. Garuu gaafa Umar ibn al-Khattaab mana kiyya seenee achitti awwaala, Umar ibn al-Khattaabtu gaafa duniyarraa deemuuf daqiiqaa fi sakandiin isaa dhumtee, فنام على فراش الموت, siree du'aarra gadi ciise, akka duutitti dhufte beekee sakraa keessa seene. Mucaa isaa Abdallah, dhaqiitiin naa gaafadhu, saahibban tiyya Nabi Muhammadii fi Abaa Bakriin biraan awwaalamuu barbaada jedheen. Yoo dhayxe gaafattu immoo أمير المؤمنين jetteen hin dubbatin jedheen, hoogganaa mu'mintootaan jedhin jedheen, an du'aa jira, hooggansi narraa bu'e jedheen, Umar ibn al-Khattaab jedhi itti himi jedheen. Aishaa itti ol seenaa gaafadhu, Nabi Muhammadii fi Abaa Bakriin biraan awwaalamuu barbaade saahibban. الله أكبر. Abdallaan fiigaa dhaqe mana Aishaa أم المؤمنين. Mana keessa taa'u jirti. Itti ol seenee, السلام عليك يا أم المؤمنين, قول لك الخطاب, عمر ibn al-Khattaab akkana siin jedha, saahibban tiyyata duniyaa gubbatti illee irra hafeen beekne Abaa Bakrii fi hoogganaa ilma namaa Nabi Muhammadii wajji awwaalamuu barbaada, صلوات ربي وسلامه عليه, yoo bakki jiraate na hayyame dheen qabri. الله أكبر. Jennaan Aishaan mataa gadi qabdee, bakka hafte tana silaa ofii qopheeffadhe, yoo duniyarraa deeme silaa Nabi Muhammadin biraan awwaalamuuf, garuu eega Umar ibn Khaxaab na gaafate isaa kenne jette. فرجع عبد الله بالبشرى. Gammachuu gammachuu oli addunyaa tana gubbaa hin jirreen deebi'e Umar Abdallaan Umar ibn Khaxaab bira. Maal jette jedheen. Umar sirriirraa ol ka'ee Hayyamtee jirtii dura ofii qopheeffadha jette, amma erga Umar gaafate isaa kenna jette jennaan, alhamdulillaahi jedhe Aba Umar ibn Khaxxaab. Achii fuudhanii Umarii waytanni du'e fuudhanii achi seensisan mana Aishaa keessa. Aishaan asitti waan jette, erga Umar ibn Khaxxaab mana kiyyatti dabalamee sadaffaa ta'e. Alaa wayta deemee ol dhufee ol seenu uffata baafadhee rafuu miti. Yeroo alarraa deemee mana kiyya bira kalaa'uhu uffata kiyya ofi jabeessee, uffata kiyya ofitti tolchee ol seena jetti. تستحي من عمر الذي دفن وهو تحت التراب. Umarii du'ee biyyee jala jirurraa qaanfatte Aishaan. Huccuu ofitti jabeessee ol seena jetti. Umartu biyyee keessa argamoo maali? Ka du'ee biyyee keessa jiru Umar, isiin hin jirti. Biyyee keessaa ol arguun hin danda'amu. Garuu namummaa isiiti, ulfina isiiti. Hin dhoorke tarbiyaan isii. Hin dhoorke ulfinni isii. Imaana isiitu dhoorke, hayyamuu fi dide keessi kun. Har'a tan jirtu kan nama jirurraan qaanfanne kamtu du'e? Eenyu du'e amma? Ka nama jirurraan qaanfanne, ka bakka namni jiru barbaadee itti dhaqu jismii ofii garsiisuuf, ka of waraabee ummata Muhammadii gadhiisu viidiyoo, achi of qabee, garan of qabee, of tolchee gadhiisu. Eessa dhaqee taarikni kun? Asmaa binti Umeys isii ka dhufte Tigraay dhuftee turte. Aksuum naannoo Eeltiraa san dhufte. Najjaashiin duroon Eeltiraa bakka amma Eeltiraadhaan san ta'a. Ashamaa binu Abjar رحمه الله. Asmaa binti Umeys Habashaa turtee gaafa achi galtee du'uudha. Intala Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم Faaximaadhaan, intala Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم Faaximaadhaan, gaafa siree du'aa irra ciiftee ruuhin keessaa bahu kaate hin boosse. "Maa boossa yaa Asma'a?" jetteen Faaximaan. "Guyyaa borii yoo jasada kiyya dhiqanii janaaza kiyya kabaatu dhiiraa miti, dubartii miti, dhiira. Janaaza kiyya, reeffa kiyya kabaatu dubartii mi dhiiran na baata. Carqii san, huccuu an uffadhee deemu sun, abjadii natti maran sun yoo tasa bubbeen narraa mulqite, jiruu tiyyaa miti tun, amala kiyyaa miti, anummaan akkam ta'a?" Mee mee Rabbi sodaadha. بالله عليك Rabbi sodaadha. Ilmi namaa erga du'e boodaaf rakkata. Intala umrii isii guutuu teenna tana jechuu bar ofirraa mulqitee qullaa deemtu, gaafa janaaza isii qofa uffata bareeda uffattee manaa baati, gaafa qabrii seentu. Jennaan as Faaximaa waan jetteen, "Abshiri, anatu sii tolcha," jetteen. Siree ta gubbarraan xiqqoo, siree gubbarraan jaarmaa bareedaa qabdu, ta bubbeen irraa ol hin kaafne. Jennaan, "Akka addunyaa gubbatti na sattartetti Rabbi akira si haa sattaru," jetteen. Dubbii isinii gabaabsaa, kaleessa dubartoonni teena tatakkaa Qur'aana qaraateen hin beeyne, tatakkaa hadiisa Nabi Muhammad dhageessee hin beeyne, yoo namni tokko isii bishaan lagaa baattee itti dhuftu tasa karaa gubbatti itti dhufu, biyyee keessa achi seenti yookiin immoo muka keessa achi seenti. Tatakkaa hadiisa Nabi Muhammad dhageessee hin beeyne. Har'a tan hadiisa Nabi Muhammad ganamaa galgala dhageessu, tan ulamaa babbareedarra haasawa babbareedaa kana dhageessu, ta mana Islaamaa, mana Qur'aanaa keessaa eebbifamtee gadi baate, yeroo hayaan irraa fuudhamee jecha fokkataa osoo dhagaaraan dhahanii gaarii caccabu, sagalee fokkattuu, viidiyoo fokkataa, amala fokkataa gadi fuudhanii addunyaadhaa raabsan, har'a eenyutu du'e? Eenyutu du'e har'a yoo jennee of laalle? Kanaaf Islaamummaan kaleessa gaafa Chaayinaan namni yoo xabbashee birrii fixate jaartii isaa akka re'eef hoolaatti gabaa keessa dhaabee gurguruu danda'a jettee seera sirra baafte dubartii, gaafa Baniin Tamiim biyyee keessa sihii lubbuun jirtu si awwaalanii qabrii keessa ruhiin si keessaa bahu, gaafa Baniin ummanni Absii bishaan keessa gad si ruuqee ruhiin achi si keessaa baatu, gaafa ummanni Giriik zayitii danfisee dubartii jismii isiitti naqee haada itti hidhee fardatti hidhee lafarra harkisu, gaafa Yahudaan kitaaba isaanii keessatti dubartii marsaan ji'aa yoo itti dhufu Ni najisoyti, wanni isiin dalaydu najisa, huccuun isii najisa, manni isiin keessa teessu najisa, baasaa manaa lagat darbaa haga irraa dhumutti jedhanii asi darban. Gaafa ummanni amantaa Nasaaraa keessatti kitaaba Kakuu Haarawa jedhu keessatti dubartii jechuun abaarsa, isitu ilma namaa jannataa baase, isitu muka nyaachise nyaachise Aadamiin jedhanii si xiqqeessan. Gaafa Hindiin huccuu bareeda si gootee bishaanis si darbitee rizqiin si kadhattu. Achii si fuudha Islaamummaan boolla san keessa. Gaafa akka ra'ee fi hoolaatti bitamtee gurguramtu akka ati bitattee gurgurattu si godhe Islaamummaan. Huccuu bareeda samiirraa buute, hijaaba bareedaa ka keessaa gubbaa kee si dhiqu, ka harki tiisisaatiif harki duriyyee harkaan si qaqqabanne, ka ulfina Rabbiin samii torbanirraa ajaja baasee huccuu akkasii uffatuu jirti qabdi jedhee dubartii seera san sii baase uffata san lafa keesse hijaaba. Gaafa Rabbiin Safaa fi Marwaa jidduu hin fiiginii suuta deemi akka dhiiraatti humna hin qabdu humna kee beeka anas si beeka jedhee Rabbi seera sii kaahe addunyaan maaraatoonii jettee meetirii 10,000 si fiisiftu. Gaafa dubartiin duru fuula isii bareechifachuuf salaata leeylii salaattu salaanni leeylii fuula bareecha jennaan kamaa awrada Ibnul Qayyim fi kitaabi Rawdatil Muhibbiin dubartoonni duraanii meekaappiin isaanii salaata leeyliiti jedhe. Har'a meekaappii meeqa Chaayinaan ka kophee xaraguun male ka jismii garagalchu hojjattee isii dhiheessite. Bishaan wudu'aatiif meekaappiin haqiiqaa salaata leeyliiti sujuuda Rabbii bu'uudha. Gaafa kana lafa keesse ilmaan akkamii akka ati nuu horuu deemtu, ilmaan akkamii akka nuu bakka buusuu deemtu namni har'a haadha har'aa laale dhaloota borii wallaalu. Ilmaan borii ilmaan akkamiitii laaluu yoo barbaadan haaluma har'a dubartiin itti jirtu laaluun gahaadha. Kanaaf Rabbiin nu haa tolchu, amala keenya Rabbi nu haa sirreessu. Waa'ee dhiiraa ammoo Ustaaz Abdurrazaaqii dhiisa. Salaanni Rabbi hagam nu wajjin jira, ibaadaan Rabbi hagam nu wajjin jirti, rizqii halaalaa rizqii halaalaa bakka bareedaa fuudhuun hagam hojii jirra, yoo rizqii Rabbi harka nu kaahe eessaan akka dhaqaa jirru ustaadaa dhiisa. Dhumarratti harka keessan ol qabaa du'aa isinii godha. Du'aa'ii tiyya qeebalamaaf osoo hin taane du'aa'ii nama musaafira karaa deeme dhaam jechuma Nabi Muhammadiifi. Waan addunyaa fi aakiratti na dhiba jettee ati ofirra sodaattu hunda Rabbi sirraa haa qabu. Jechaa fi gocha fuudhee laga jahannam si fidu tokkocha Rabbi si hin mijeessin. Jechaa fi gocha wali qabee jannata si fidu tokko Rabbi si dhibsiisin. Akka namni yoo bishaan dheebotee dheebotee bishaan qabbanaa argatu sanitti qoma kee kana Rabbi Qur'aanaan haa guutu. Qoma kee kana Rabbi Qur'aanaan haa guutu. Akka ilmi namaa yaaddahee yaaddahee yaaddoon mataa isaa dhooytee gubatee gara seenu wallaale dhama'ee anummaan eessatti hafuura baafadha jedhee cinqamu san aduu har'a seensa har'aatiin wanni si yaachise wanni si cinqe hundi sirraa lafa haa buutu. Jechi afaan keetii bahu jecha addunyaan ittiin ijaaramtu Rabbi afaanii si haa baasu. Bakka ati dhayxe Rabbi barakaa haa fidu. Waan ati harkaan qabatte Rabbi barakaa itti haa naqu. Badii ati dalayde ka dhoysat dalayde kan nama keessat dalayde ka ummata fuuldura hojjatte ka ati dagatte hunda Rabbi sii haa dhiisu. Abdattanii waraqaa achi keessanii teessanii waggaa har'aa namni as jiruu fi namni har'a jiru ka waraqaa tan achi kaahatee achii qabu ka sagaleen yoomuma na waaman jedhee achii eegu jijjiiramni waggaa dhufuu ka hiyyummaan sirraa jijjiiramtee miskiinummaan sirraa jijjiiramtee jallinaa fi waan adda addaa sirraa jijjiiramee takkaa jiruu akkana argee hin beeku mallattoo walgeettii gaafa guyyaa borumtaa Arafaa asii wal geenne sanii du'aa'ii santu nuu qeebalame jettee ta ati ittiin Rabbiin galateeffattu Rabbi nu haa garsiisu. Wa sallallahu wa sallama wa baaraka alaa nabiyyinaa Muhammadi wa alaa aalihi wa.